akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya televizyiinii Itoophiyaa irraa oduu yeroo kanaaf qindeessinee isinitti himna odoolee naannoo Abaamamoota turtiin keessan nu waliin haasa'u. Manni maree bakka bu'oota uummataa sirna akaadeemamtoota koomishinii marii biyyaalessaa ittiin dhiyeessan diriirsuu isaa beeksisee jira. Haaluma kanaan koreen eeruu koomishiniirota akaadeemamuuf dhiyaatan fuudhuun gurmeessuu hundaa'uu isaa afyaa'iin mana marichaa Taaggasaa Caafoo himanii jiru. Koreen kun eeruu kaadhimamtootaa fuudhuu irraa eegalee kaadhimamtoonni mana marichaaf dhiyaatan hanga muudamanitti hojiiwwan garaa garaa kan raawwatu ta'uusaas obbo Taaggasaan himanii jiru. Walitti qabaan waajjirichaa Dr. Henok Siyyumuu fi miseensonni biroon lama koree kana keessatti haammatamuun isaaniis afyaa'ichi ibsanii jiru. Haalli eeruu kaadhimamtootaa ittiin fuudhamus hirmaachisaa iftoominaa fi amanamummaa akka qabaatu taasisuufis gareen gorsituu hundaa obbo Taaggasaan himanii jiru. Gareen gorsituu kun afyaa'ii mana maree bakka bu'oota uummataa obbo Taaggasaa Caafootiin kan durfamu yoo ta'u, afyaa'ii mana maree federeeshinii pirezidaantii mana murtii waliigalaa federaalaa bakka bu'aa gumii dhaabbilee amantaa akkasumas bakka bu'aa gamtaa waldaalee hawaasaa siviikii miseensummaan kan haammate ta'uun himameera. Sagantaa eeruu kennuu fi foormaatiin eeruun itti kennamu osoo hin ifoomin eeruun dhiyaachuu eegaluu kan himan obbo Taaggasaan adeemsi kun seera qabeessa waan hin taanee fi eeruun kun fudhatama hin qabus jedhaniiru. Waltajjiin marii haala yeroo biyyattii fi naannoo hooggansa olaanoo naannoo Oromiyaa xumuramee jira. Waltajjiin marii hooggansa olaanoo naannoo Oromiyaa ajandaa injifannoonni waaraa badhaadhina hunda galeessaaf jedhu irratti guyyoota sadan darbaniif Adaamaatti gaggeeffamaa ture xumurameera. Injifannoowwan duula tokkummaa sabdaneessummaa keessatti galmaan hanqinoota turanii fi kallattiiwwan yeroo itti aanu irratti marii gamaa gamaan deeggarame gochuunis waliigaltii irra gahameera. Malii haara yeroo injifannoo dirree waraanaatti argameen booda taasifame kun injifannoo birootiif of qopheessuu tarsimoowwanii fi tooftaalee nageenya waaraatti mirkanaa'u qopheessuun hojiirra oolchuu fi adeemsa ijaarsa biyyaa milkeessuuf qooda olaanaa qabaachuusaas mirkaneessaniiru. Duulli birmadummaa biyyaa fi bilisummaa uummataa kabachiisuuf dirqameetti seenne gaagaama namoomaa fi mancaatii qabeenya guddaa geessisu irratti kan walii galee hooggansi olaanoo naannicha wareegama keessatti injifannoowwan gurguddaan kan galmaan ta'uu gamaagameera. Hooggansi cimaan gaagaama weeraraa humna diinaa keessaa fi alaatiin nurratti baname keessatti kenname fi tokkummaa uummata biyyaa rakkoo keessa uumame dinqisiifateera. Carraawwan gaggaarii uummannii fi dhimmoota sirrachaa deemuu qabanis lakkaa'ee adda baasuudhaan hojiiwwan sirreessuu fi walii galameera. Hoogganaa waajjira paartii badhaadhinaa Oromiyaa Fiqaaduu Tasammaa marii xiinxala haala ga'aa irratti hundaa'e kanarratti bilchinaan mari'atame waliigaltiirra kan ga'ame ta'uu ibsanii jiru. Hoogansi marii keessatti Itoophiyaanota keessaaf alaa waliin ta'anii dhimma biyyattii waliin dhaabbatan hunduu gootota gaafaxiiqii ta'uu isaaniis mirkaneessineerra jedhaniiru. Pirezidaantiin bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa abbaan injifannoo duula tokkummaa sabdaneessummaa dirqameetti seenne Itoophiyaanotaa fi Itoophiyaadha jedhaniiru. Kanaafis injifannoo arganne lakkoofne tarsimoo fi tooftaa itti injifanne beekne injifannoo dabalataa biroo galmeessuuf of qopheessuu qabnaas jedhaniiru. Adeemsa keessaa dhufnerraa barachaa danqaawwan fuuldura keenya jiran hundaa dandamachuun galmoota imala badhaadhinaan mirkeessuuf hojjechuu qabnaa kan jedhan obbo Shimallis hooggansii fi caasaan mootummaa sadarkaan jiru dirree hojii hunda irratti ciminaan hojjechuu akka qabu kallattii ka'aniiru. Marii wal fakkaatu guyyaa boru irraa eegalee godinaalee fi magaalota naannichaa keessatti kan gaggeeffamu ta'as jedhameera. Dargaggoonni Afrikaa dhimmoota aardii Afrikaa keessatti hojjetaman si'aayinaan hordofuun nageenyaaf tokkummaa Afrikaaf hojjechuu qabu jedhamee jira. Dargaggoonni Afrikaa kibbatti haqa hawaasummaa fi qabsaa'an kan laaksii jedhamuun beekamu Itoophiyaan dhiibbaa biyyoota lixaa irraa eeguun Afrikaa seenaa ishii dhugaatti deebisuuf carraa kan uume ta'uun himameera. Abdu Nasir Jamal. Maqaan isaa laaksii jedhama. Dargaggeessa Afrikaa kibbaatti haqa hawaasummaa lammiileef qabsaa'uun beekamudha. Sochii paan Afrikaanizimii yookiin tokkummaa Afrikaas leellisuun beekama.
yeroo biyyoonni Afrikaa sirna gita bittaa warreen adii harkatti kufan Itoophiyaa bilisummaa ishee kabachiiftee turte baay'ee kan jaalatuu fi biyyoonni Afrikaa bilisa akka bahaniif shoorri Itoophiyaa olaanaa akka ta'es amana laaksi. Miidiyaa hawaasaa irratti falmaa haqa hawaasummaa lammiilee ta'uunis hojii garaagaraa hojjechaa jira. Biyyi isaa Afrikaa kibbaa Soweettoo keessatti lammiileen haqa hawaasummaa akka argataniif qabsaa'uun gurra guddaa horateera. Amma saala qabatamaa Itoophiyaa keessa jiru qaamaan ilaaluun obboleewwan isaa Afrikaa fi hawaasa idil addunyaa dhugaa jiru hubachiisuuf magaalaa Finfinnee galeera. Carraaqqee biyyoonni lixaa dhimma keessoo Itoophiyaa irratti taasisanis balaaleffachuuf lammiilee Itoophiyaa Afrikaa kibbaa jiraatan waliin duula noomor jedhutti makamuun Itoophiyaaf sagalee taheera. Afrikaa jijjiiruuf dargaggoonni gahumsa qabaachuu kan dubbatu laaksi bilisummaa fi tokkummaa ardiittiif qabsaa'uun akkasumas dhimma Afrikaa Afrikaanotaan hiikuuf carraaquun galma xumuraa dargaggoota ardichaa ta'uu qaba jedha. We have nowhere to go. This is our continent. So we must fight with everything we have. Afrikaan ardii mataa keenyaati. Eessas hin deemnu. Dachee sanyiin keenya duraanii keessa jiraatanidha. Bilisummaa Afrikaaf ni duuna. Du'uufis qophiidha. Kan hojjetaa jirrus siyaasa geggeessuu osoo hin taane dhimma dhugaa hordofuuti. Nuti dhimma Afrikaa Afrikaanotaan haayikamuu jenna. Lammaffaan sababni asitti argamuu dandeenyeef dargaggoonni Afrikaa ministeera muummee Dr. Abiy Ahmed cinaa akka dhaabbatanii fi sababiin isaas ardiin kun dargaggoota hooggantootaa qabaachuu qabdi. Hooggansa jijjiiramaas dabalatee jechuudha. Afrikaatti hooggansa jijjiiramaa yeroo dhufu gufachiisuudhaaf wantoonni hojjetaman baay'eedha. Kanas dargaggoonni Afrikaa hubachuu qabu. Yeroo murteessaan nageenyaa fi tokkummaa Afrikaatiif dhaabbannu amma. Dargaggoonni Afrikaa dhimma Afrikaaf yeroo kamiyyuu caalaa si'oomuu qaban kan jedhu laaksi. Tokkummaa Afrikaaf aarsaan kaffalamuu qabas jedheera. This is our time. This is the new Africa. Our parents, our grandparents, except for here in Ethiopia, were colonized. Yeroon ammaa kun kan keenya kan Afrikaa haaraati. Itoophiyaan alatti biyyoonni Afrikaa hundi sirna gita bittaatiin qabamaniiru. Dargaggoonni ardittii keessatti dhimmoonni akkamitti akka adeemaa jiran hubachuun jijjiirama qabna. Bifa kamiinuu tokkummaan barbaachisa. Akka dargaggeessaatti biyyaaf qabsaa'uu qabna. Haasa'uu qofa osoo hin taane qabatamaadhaan gochuu qabna. Dargaggoonni Afrikaa kibbaa Soweettoo jiran Afrikaaf aarsaa kaffaluudhaaf qophiidha. Haa ta'u garuu dargaggoonni Afrikaa keessa jiran yeroo dhimma biyya isaanii irratti callisan ni mul'ata. Nuti isaan kakaasuu barbaanna. Afrikaa kibbaarraa dhufnee garuu immoo Itoophiyaadhaaf ni duuna. Dargaggoonni Afrikaa hundi roga kamirrayyuu jiran ardittii eeguu qabu. If people can move from the south of Africa into Ethiopia to come and help you fight a good fight, why can't you fight for your own country? Itoophiyaan sirna gita bittaan qabamuu dhabuun ishee eenyummaa dhugaa biyyoonni Afrikaa sirna gita bittaan dhaban deebisuudhaaf Itoophiyaan biyya seenaa jabduu qabdu ta'uus dubbata laaksi. Ethiopia is the only country not colonized in the African continent. That means the wealth of our African knowledge, the pure wealth of our African knowledge lies in Ethiopia. Itoophiyaan biyya qofaashee sirna koloniitiin hin qabaminidha. Kana jechuun ammoo hambaanii fi beekumsi eenyummaa dhugaa kan Afrikaa Itoophiyaa qofatti argama. Itoophiyaa ammoo biyyoota lixaarraa eeguu jechuun Afrikaa gara eenyummaa duraatti deebisuudhaaf carraa qabnu gahoomsuudha. Eenyummaan dhugaa Afrikaa sirna gita bittaatiin dhabne sun Itoophiyaa qofa keessa jira. Kanaafis biyyoonni Afrikaa hundi Itoophiyaadhaaf qabsaa'uu qabu. Biyyoonni lixaa dhimma keessoo Itoophiyaa seenuun harka lafa jalaan sirna gita bittaa duraanii deebisuuf carraaqqiin taasifamaa jiraachuu kan dubbatu laaksi. Bakka bu'ummaa biyyoonni Afrikaa mana maree nageenya dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti argachuuf qaban kan lammiilee ardichaa hunda waan ta'eef mirkanaa'uu qabas jedheera. Laaksi Afrikaa kibbaa irraa yeroo gara Itoophiyaa seenu hooggantoota olaanoo biyyattiin simannaan kan taasifameef yoo ta'u yeroo itti aananittis biyyattii keessatti bakka garaagaraatti daawwannaa ni taasisa jedhamee eegama. Daandiin qilleensaa Itoophiyaa balallii biyya keessaa gara Laallibalaatti taasifamuu eegaluusaa himameera. Bulchiinsi magaalattiisii fi dhaabbileen garaagaraa magaalattii keessatti tajaajila kenniinsa hawaasa diyaasporaa fi namoota ayyaana qilleef kabajuuf garas dhufan keessummeessuuf qophaa'aa akka jirtus beeksisamee jira. Tewodiroos Tolaa dabalataa qindeesseera. Dhaabbanni daandii xiyyaaraa Itoophiyaa balaliisaa gara magaalaa Laalibalaatti taasisu kan ji'oota hedduudhaaf adda citee ture bifa haarawaan eegalchiise. Daandiin qilleensichaa gareen shoror keessaa TPLF yeroo naannicha weeraree turetti buufata xiyyaaraa Laalibalaa mancaasuu isaatiin ji'oota shaniif balaliin isaa adda citee amma irra deebiin imalli biyya keessaa gara magaalaa Laalibalaatti ta'u kan eegalsiifame. Balaliin eegalamuun kun immoo keessumaa diyaaspooraan hedduun gara biyyaatti deebi'anii fi ayyaana qillee bifa addaatiin dhiheenyatti magaalichatti kabajamuun walqabateetis imaltoota danuu naannicha daawwachuu fedhaniif haala mijataa uumuuf akka gargaarutu himame.
Imaltoonni kutaalee biyyattii garaa garaa irraa ayyaana qillee kabajuudhaaf jiranis gara magaalaa Laalibalaatti seenuu eegalaniiru. Dargaggoonni fi tola-ooltonni magaalichaa namoota ayyaana qillee kabajuufis ta'ee magaalicha daawwachuudhaaf gamas deemaniif tajaajila gahaa ta'e kennuufiif qophii ta'uu isaanii dubbataniiru. Amma magaalaan keenya guutummaatti nagaa qabdi. Rakkoon hin jiru. Dhufanii nu biratti akka ayyaana dabarsanaaf feerra. Nutis gammachuun keessummeessuuf qophii ta'uu ibsina. Engidochaachinanam iyyatakabbalna yaalla na'u. አሁንም ቢሆን ያው እየተዘጋጀ ነው እንደምታዩት አሁንም እየገቡ ነው ነገ ነገ ወዳም ብዙ መንገር ላይ እንዳሉ አኩማ ጋርተን ካና ኬስሞተ ኬኛ ሲመቻ ጅረ ዲያስፖራን ኢትፉፊንሳን አካ ጋራና ኢማላጅራን ኦዴፈኖ ቀብነ አማ ሃል ጅሩ ነጋዳ ዱራስ ዋንደንዳሙ መራን ተጃጅላ ቱሬ አማስ ወንት ሁንዲ ኮፒዳ ሁሉ ነገር ዝግጁ ሆነን እየጠበቅነን ያለ ነው እና ሁሉም ነገር ሰላም ነው Bulchiinsi magaalichaatis keessummoota gara magaalaa isaanii deeman simachuuf qophii guutuu gochuun sadarkaa duraan keessummoota simataniin ammattis dhalattootaa fi lammiilee Itoophiyaa magaalicha daawwachuudhaaf gamas imalan simachuuf qophii ta'uu kantiibaa itti aanaan magaalaa Laalibalaa Mandafroo Taaddasaa ETV'tti himaniiru. Yee komitee katamaa wusti yaalluu taqlaallaa sigaatochin bamalayyeeti. Koreen kun sodaa magaalichaa waan ta'an adda baasuun qulqulleesse keessummoota gara magaalichaa dhufanirra miidhaan tokkoyyuu akka hin geenyetti nagaan as dhufanii akka galanii fi humna qabu maraan fayyadamee hojjetaa jira. Weerara garee TPLF'n bu'uraaleen misoomaa magaalichaa akka malee manca'uu isaaniitiin ammattis bu'uraalee misoomaa hanqatan guutuuf hojjechaatti akka jiran kantiibaa itti aanaan magaalichaa Mandafroo Taaddasaa ibsaniiru. የመጀመሪያው ቴሌ ነው ቴሌ በቀጥታ ወደ ስራ ተመልሷል ከዚህ ቀጥሎ ያለው ውሃ ነው ውሃ ጀልቀምኒ ተጃጅለ ቴሌኮሚቲ ቴሌን ሆጂ የገሌራ ቢሻን ላልችሱንስ ካለኑፍ ሚጃይን ሆቴሉ ታፊ ሐዋሳ ካኒፊስ ኮንኮላታን ቢሻን ዲየሳጅራም ቦደት ጀነሬተሮታ ቡባን ሆጀቱ ቆፔሱን ዲየሲን ቢሻኒ ሃንጋ ኢብሳን ተጃጅለ ኤገሉቲ ቡባን ፈየደማ ዲየሲና ስለዚህ በጊዜያዊነት በቂ የከተማውን ኃይል ማንቀሳቀስ የሚችል ጀኔሬተር በቅርብ ለመትከል ጥረት እየተደረገ ነው ዝግጅቶች ተጠናቀዋል ድሬዮኒ ፊ አቦቲን ሆቴሎታ ማጋሊቻቲስ ሐዋሳ ዲያስፖራ ጋር ማጋሊቻ ኢማላኒ ፊ ሶሶቺ ደሜ ቱሪዝሚ ማጋሊቻ ቀበናይ ቱሪስ ኤሱፍ ኦፊስ ራፋ የደማ ተውፍ አከሱማስ ተጃጅለ ፎያ ኬሱሞታ ሳኒቲፍ ከኑፊፍ ኮፒቲ ጀራጀ ደኒሩ ዲያስፖራ ሲመጣ ደሞ ያው ለዲያስፖራው ዲያስፖራን ይወዱፉት ገቲ ፎያ አተን ተጃጅለ ጋሪ ከኑን አከብየ ከኛ ጃለተኒ ፊ ኢትገመደኒፍ ጨራቃ ጅራ ተቃለ አገልግሎቶች ጥሩ በተሳካውኔታ ወሊገለት ማምልቶን ኬኛ ተጃጅለ ጉቱ አቃርገተኒፍ ኮፒ ረጀራ ለምስጠት ያው በዝግጅት ላይ ነው መንገኘው ወደ 84 የሚጠጉ የእንግዳ ማረፊያ ሩሞችን በማዘጋጀት ሁለት ኢዶ በቆተ ከሱሙታ ሰዲተም ያፍርቆፔሱን መነኛ ታጋታን አከሱማስ ኢዶ ወልገሂፊ መነና ዳውሉ ማገለት ኮፒ በርባች ሱጡሙሬ ከሱሙተ ኬኛ የጋጀረም ሁሉን ዝግጅታችን ጨርሰን እንግዲህ እንግዶቻችን እየጠበቅን ነው Dhaabbanni daandii qilleensa Itoophiyaa imala isaa jalqabaa kanaan balaliisii alamaatiin gara magaalaa Laalibalaatti yoo imalchiisu balaliisaa idileetiinis itti fufiinsaan gara magaalichaatti akka balali'us ibsameera. diasporaan Itoophiyaa gara biyyaatti dhufuun isaa miidhaa mornii shoror keessaa dabalisa baasaa uummata Tigraay lammiileerraan gahee akka arganii fi deeggaranii fi haala kan mijeessudha jedhan daayirekteerri koominikeeshinii ejensii diyaasporaa Itoophiyaa Wandawasan Girma. Daayirekteerichi turtii ETV waliin taasisaniin diyaasporaan deeggarsa biyya alaa taa'ee taasisaa tureen dabalatatti biyya keessatti dinagdee biyyattii bayyanachiisuuf gahee olaanaa bahachaa jira jedhaniiru. ያለ ይረዳ ነው አሁንም ሲመጣ ባዶጁን እየመጣ አይደለም አችስታኒ ደገራ ቱረኒ የሮድ ፈኒስ አርከድዋን ዱፍኒ ሜሻሌ ገልቴ ያላት ይፍታን ፍደኒ ዱፈኒ አገርስስኒፊ ሲምቦሲየሚን ገረገራ ገገፈማጅራ ከነቦደስ መጋለፊንፍኔ ከሰቲ ከነትፉታ ወልተጂን መሪ ኢንቨስትመንት ሲዳን ወልቀበቱስ ንጅራቱ ከነሁንደ ከሰቲ ህርማናን ዲያስፖራ ንጅራታ ዲያስፖራን ደንዴቲ ዳንስቴ ጅጅራማ ቴክኖሎጂ ረቲ አከርማቱ ንበርባዳማ ከናንደ በለታ ሰገንታሌ ቆጳን ከነረቲ ህርማቶ ተተውዳን ቀበኝ ፍዴ ዱፌስ ኢንቨስት ጎቻ ዲነክደ ቢየቲ ንጀጀበ ሰጀነ ያና ያነቃቃል ብለን እናስባለን ቱርቲ ዲያስፖራን ኩንን ኢትዮጵያ ታይሰኒ ወልተጂን ማሪ ገራገራ ታማጅራቹ ከኒ መነቦ ወንደ ወሰን ግርማን ወጅለ ኢንቨስትመንት ቢየቲ ከሰጣ ከህርማታኒ ፍሲ ሃሎኒ ምጀቹ ሂመኒ ጀሮ
አሁን ግን በአካል መጥቶ የተጎዱ ወገኖቻችንን አይዟችሁ ሲል ማህበራዊ ጠቀሜታ እናገኛለን። ዲያስፖራን ቃማን ፈኒ ለሚለከኝ የሚዳመኒን ስኒፍ ጅራ የሮጀደን ፋይዳ ዲነግደን ያርገና ከነረስ ደርቤ ቡራሌ ምሶማ ኢጃሩዳፍ ሐዋስ ሚድአመስ በየነቺ ሱዳፍ ሆጅመኔ ፍረተኒ ዴቢው ጉያርዳ ገርቱን ዲያስፖራ ተኮ መጋለ ሰመራት ያርገማ ሲምፖዚየሚን አችትገገ ፈማጅራ ሲምፖዚየሚቺ አኩሙጡምረመን ሚሴንሶኒ ዲያስፖራ ናንቸቲ በከወና ደዳ ዴሙዳን ንዳወቱ አኩመ ጥሙረኒንስ ኢመልሳኒ ገረናኖ አማራትታ ያደርጋሉ ማለት ነው። ዋይ ኬንያ ኮፒ ቶርባኒ ዳዊቲ ሲያስ ዲነግዴ ፈዋስማ ኬንያ ከሰትላል ኮፒ ዋይ ኬንያ ከሰቲ ጃተኒ ጅሩፍ ጅሬኛ ኡካይ ሳራት ዱበና አዱኛ ሲአታ ከነ ከይሰቲ ተርካን ፊንኬኛ ሲአታ ሞሱቱ ሜዳ ካንጀል ካን ከይሰቲ ማዳሉላ ኦቦምብሌቲን ኡፋ ደርባ ሙላተከኛ ሐሪ ያከን ዴምኔ ካንቲን ተስገበይ ስኑላ ቡአፍኪ ሳራ ከለይሳ ዋን ሐር ሐርካ ቀብኖፊ ራገ ሄገሬ ሁንዱማ ኢምቢብኔ ካን ከይሰቲ ላሉላ ኮፒ ቶርባኒ ካነ ከይሰቲ ኢትጋፈተው ማዳሎ ተቦሪፍ ቀብኖ ደግና ማሊያ ከመዳስኑ ካን ከይሰቲ ደማክሲኑላ ዋይ ኬኛ ዋይ ኬኛ የሮሁንዳ ቶርባኒ ታልቶኮ ክብጣ ተገልገላ ኦዱ ሰዓቶኮ ቦዳ እረዴ ቢዳና ሞ ከሚ ሰገልገላ ኦዱ ሰዓቶኮ ቦዳ ሲኒፍ ዲያታ ዋይ ኬኛ አከሰሚ ኦልፋጎ አከደቺ ቡአበይ አከጭረቻ ባይ አከቦሶና ወልጣጣ አከያዳ ዱማይንቀም ሐመድ እንደይ ከሳም ማረኔ ሁበኖ ዳፍ ካንተው ሲኤስ ቱጅሬኛ ጎዳን ዋይ ኬኛ ቴሌቪዥን ኢትዮጵያ ራዱ የሮኮነ ስምብራንገኛ ኩመት ፍትጅረ ካበጀምቶ ታዳውቶ ከኛ አመሞ ሚሉ ወይተት ደወኑ ረገኝ ጅራ ሰፈሞ አወሉ ሴን ስቱዲዮ ተርገመ ጅራ አወል አከፍ ነገውት ሜኬስ ማጉ ያሐራ ሚዲያ ለራ ወነ ምንለቴ ገባፍስቲ ዳውቶ ከኛ ብራንገው ከንደሳ አይ ገለቶም ያባቡ ኬሳው ጋኩሞ ዶም ማረት ተርግኔ ተኮ ሚዲያ ለሐዋሱ ማረት ባይና አንነሙን ባየን ወለርካፉ ደኒ ካን በሪሳ ከስመስ ትዊተር ይረት ካን ትዊት ጎቻቱ ደኒ ዳንዲን ቀለንስ ኢትዮጵያ በለሊ ገራ ላሊበላት ታይሱ ጀልቀቡ ሰዓት ያኩማ ያደንጓ ባቲ ወኒ ንዱራ ሙርኒ ሾርከሳ ቲፒኤልኤፍ ቡፈተ ጠያራ ላሊበላ በርበዴ ሱንሳኒ አደተማ ሰነጅኑ ልቀበት ያሞ ተጃጅል በለሊ ዳንዲን ቀለንስ ኢትዮጵያ ገራ ላሊበላት ታይሳቱሬ አደጭቴ ቱሬ ሰነቦ ደጋ ጉያራ ረዴቢዳን ዳንዲን ቀለንስ ኢትዮጵያ በለሊ ገራ ላሊበላት ታይሱ የገለጅራ ኩንጋ ገመሄዱን ይኮ ጉዳ ከንቀቡዳ ከይሳው መጋላ ላሊበላ እዱ በተስካን ላሊበላ ይተርገሙዳ በተስካንችሞ ሐምባውን ኢትዮጵያን ዩኔስኮ ትገልሜ ሲፍት ኩለ ሰድከይ ሳይሰተኩዳ የሮንኩንሞ የሮ አያን ቅሌ እትከበጀሙ ተውሳው ጅኖል ቀበቴ ቱሪስቶን ንብየ ከይሳስ ቱሪስቶን ንብያላስ ሄዱምናን ገረስት ከኒ መለንታ ከነው ጅኖል ቀበቴ ጋ ዳንዲን ቅሌን ኢትዮጵያ በለሊ ከነጀል ቀቡንሳ ገመሄዱን ይኮ ጉዳ ከቀቡዳ ከንካአቱሬ ከይሳው ሱፒንስ ቡፈታ ጠያራ ላሊበላ ኦጅኖል ቀበቴ የሮ ገባባ ከይሰቲ ወጂን ሱፒሳ ኩኒስ ጥሙረሜጋ ዳንዲን ቅሌንሰ ኢትዮጵያ በለሊ ከነጀል ቀቡንሳ ዋን ጉዳ ከተይዳ ከንካአቱሬ እንብሮ አሞጋ የሮ ከነት ዲያስፖራን ኢትዮጵያ ሄዱምናን ገረብያ ዱፋጅራ ከነውጅኖ ልቀበቴ ወንትን ቪኦኤ አፋን እንግሊዝራ ሚልደጅራ እንሲ ከሳው ዲያስፖራን ዋምጭ ታስመም ከነውጅኖ ልቀበቴ ገባሰ በልዳ ከነን ባሴ አኩማ ስክሪኒ ከኛረት ዳውጫ ጅሩ ገባሰ ከነረቲ ነምኒ ኮርሶ ኮጂ ጀዳሙ ዱቢሰኔ ጅሩ ነማ ገነ ሶዱም ይጃት ምሪንሳ ዳሎታነ መሻሸመኔቲ አማ አሜሪካ ኦሃዮ ጅራታ ኮንኩላቺሳ ኮንኩላቶ ተፈይሳ ጉርጉዶ ኮንኩላቺሳ አሜሪካ ኩታ ኦሃዮ ጀደሙ ከይሰቲ ጋሽ ዴቢ ቪዮ ጅንታይሴን ገረብያዱ ፉዳፍ ቆጳው ሳቲ ካንዱበቴ ከይሳው ቢያ ይርገበየ ወጎነዱን አከለካው መኒፊ አመገሩ ዋምች ሚኒስትር ሙሚ አብይ አህመድ የሰኖርዶፌ ገረብያ ዴቡ ቆጳ ጅራቹ አከስመሞ ቲኬቲ ዶላር ኩመተ ኮፊ ዲበለማን ኩተቹ ሳፊ ጉዮታ ኩዳምቦዳ ጃንዋሪ
darbanit gara Ethiopia akka dhufu dhaqan dubbate waamichi kun diasporaan Ethiopia waamicha laayyootti ilaalu akka hin taanee fi waamicha ulfinaa ta'uu isaatii kan dubbate. Kanaafu yeroo kanatti hawaasni diasporaa hundumtu gara biyyasaa imalee biyyasaa cinaa akka dhaabbatudha waamicha kan dhiyeesse. Gabaasa kanarratti egaa namni kun jechuudha koorsoo kojii namni jedhamu kun akka inni kaasetti meeshaalee fayyaa garaagaraas qabatee gara biyyaa dhufuuf karoorfachuusaa akkasuma immoo COVID-19 wajjin ol qabatee ittistuuwwan isaanii haguuduuwwan garaagaraas qabatee gara biyyaa dhufuuf qophaa'uusaati kan kaase. Namni lammataa immoo Abiy Gabrahiyoot jedhama. VOA wajjin kan gaafa deebii taasise innis waggaa har'aa hiriyoota isaa gara 500 ta'an wajjin gara biyyaa dhufuudhaan keessaa'u haala hojiin hidhaarumsaa irra jiru iddoo sanatti daawwachuu isaanii kaasee jira. Bara kanas immoo haala addaatiin gara Itoophiyaa dhufuuf qophaa'u isaaniiti kan kaasanii. Kanaan dabalatti immoo keessaa'u meeshaalee fayyaa umurii inshuraansii keessaa TPLF barbadeessee bakka buusuudhaa fi ogeessonni fayyaa garaagaraa kanneen biyya alaa jiraatanis Doctors for Ethiopia kan jedhu Twitter irratti fuula kana bananii isaan meeshaalee qarqaarsaa garaagaraa walitti qabaa jiru. Gama kanaanis gaa sochileen garaagaraa akka taasifamaa jiranidha kan arginee. Qabxii koo sadaffaatti darbuudhaaf immoo gaa keessaa'u ollaa keenya kan taate Suudaan yeroo ammaa haalli isheen keessa jirtu rakkisaadha. Garaagarummaa siyaasaa guddaatu jira. Har'a ganamarraa jalqabee ammoo miidiyaaleen addunyaa hedduun kan walharkaa fuudhanii gabaasaa jiran ministeerri muummee biyyattii Abdallaa Hamdook fedha isaaniitiin aangoo gadhiisanii jiru. Kun immoo keessaa muddama biyyattii keessa jiru gaa caalattuu hammeessuu akka danda'uudha kan gabaafamaa jiru. Abdallaa Hamdook gaa kanaan duras baatii darbe keessa baatii lamaan dura jechuudha. Humni hoogganaa waraana biyyattii Jeneraal Abdul Fattah Al-Burhaaniin hoogganamu fonqolcha mootummaa raawwatee ture. Fonqolcha sana booda gaa ministeera muummee Abdallaa Hamdook dabalatee keessaa hoogganse siviilii hidhamee ture. Sana booda gaa marii qubaatti taasifameeni ministeera muummee Abdallaa Hamdook turtii baatii jaha booda gara aangootti akka deebi'an taasifame guyyoota jaha booda. Sana booda immoo ammas haalli jiru kan nama hojjechiisu akka hin taanedha kan isaan kaasanii. Kanaafuu biyyattiin balaa guddaa keessa jirti. Balaa kana immoo keessaa hoogganse gama humna waraanaatiin jiru hoggansa siviilitti biyyattii dabarsuudhaaf fedhiin qabu. Kana bu'uureffachuudhaan aangoo isaanii fedha isaaniitiin gadhiisuu himanii jiru. Kun egaa keessaa Suudaan gama hedduun ollaa keenyadha. Hariiroon ummatummaa biyyoota lamaan gidduu jiru cimaadha. Kallattiidhaanis ta'e al-kallattiidhaan keessaa rakkoon Suudaan keessa jiru Itoophiyaas mudachuu danda'a. Keessaa yeroo kanatti egaa muddamni Suudaan keessa jiru gama daddabarsa meeshaalee waraanaa seeraan alaatiin akkasuma gama godaantotaatiin haalota garaa garaatiin Itoophiyaa miidhuu akka danda'uudha. Mootummaan Itoophiyaas egaa haalli Suudaan keessa jirtu kana xiyyeeffannoo addaatiin ilaalu akka qabudha. Qaamoleen garaagaraa kaasaa kan jiranii kan wajjin ol qabatee dubbii himaan ministeera dhimma alaa Itoophiyaa ambaasaaddar Diinaa Muftii falli rakkoo Suudaanii fi fallis kan dhufuu qabu Suudaanuma keessaa. Kanaafuu Suudaan rakkoo ishee furachuudhaaf ammas humna qabdi. Giddu seentummaa qaama alaa tokko malee Suudaanonni ofii isaaniitiin mari'achuudhaan rakkoo isaanii furuu akka danda'anidha kan kaasanii. Keessaa akkuma yaadannu bara 2018 yeroo Suudaan keessa rakkoon turetti Itoophiyaan rakkoo sana Suudaan akka furattu gochuu keessatti gahee olaanaa baatee jirti. Ministeerri muummee Abiy Ahmed irra deddeebiidhaan gara Kaartuum deddeebi'aa turanii achittis ergamaa addaa keessaa Mohaammad Diriir muuduudhaanii rakkoon Suudaan sun falaa akka argatu carraaqii guddaa taasisanii turanii. Haa ta'uuti garuu boodarra yeroo Itoophiyaa immoo rakkoo mudatetti Suudaan gocha sanaan faallatee raawwattee turte. Lafa Itoophiyaa gama weeraruutiin akkasumas immoo haalonni garaagaraa haala dippiloomaasii fi hariiroo obbolummaa biyyoota lamaaniitiin ol faalle sun gochoonni tokko tokko turanii jiru. Amma garuu Suudaan ofii isheetii rakkoo guddaa keessa jirti. Hoggansi humna waraanaa aangoosaa hoggansa siviiliidhaaf kennuudhaaf fedhiin qabu. Akkuma yaadannu gaa baatii onkoloolessa darbe keessadha fonqolcha mootummaa raawwachuudhaan Jeneraal Abdul Fattah Al-Burhaan guutumaan guutuutti aangoo kana kan qabatanii. Ammas gaa hoggansa siviilii qofa osoo hin taane hoggansuma humna waraanaa gidduullee garaagarummaawwan garaagaraa akka jiranidha kan eeramu. Kanaafuu haala Suudaan keessa jiru kana mootummaan Itoophiyaas xiyyeeffannoo addaatiin ilaaluu qaba wantoonni jedhan ka'aa turanii. Mormiin uummataas gaa akkuma keessaa argaa turre mormii guddaadha kan ture. Hoggansi humna waraanaa aangoosaa hoggansa siviiliif dabarsuu qaba. Aangoon kan uummataa ta'uu qaba gaafileen jedhan dhaadannoowwan jedhan ka'aa turanii torbanoota darbe keessas akkasuma dhimmoonni wal fakkaatan ka'aa turanii humni waraanaa immoo uummata irratti dhukaasaa ture. Kanaafuu Suudaan hegereen ishees immoo rakkoo guddaadhaaf saaxilamaa akka jirtudha wantoonni baay'een kan agarsiisanii. Galgala kana immoo CGTN gabaasa tokko baasee jira. Abdallaa Hamdook bakka bu'uudhaan Ibrahim Al-Badawi namni jedhaman ministeera muummee ta'uudhaan muudamuu akka danda'an gabaasaaleen kaartuumii bahan kan agarsiisan ta'uudha CGTN kan gabaase. Kanaafuu dhimma Suudaan kana gama Itoophiyaatinis xiyyeeffannoo addaatiin kan laalamudha. Lammiileen Suudaanis gaayiroo ammaa hegeree biyyattii wajjin ol qabatee yaaddoo guddaa keessa akka jiranidha. Keessaa wantoonni miidiyaalee hawaasaa garaagaraa irratti deemaa jiranii isaan kanneen mul'uuwwan kuwarraa. Tole, galatoomii Awwal. Ayyee ulfaadhu. Gara oduu keenyatti aanutti dabarra.
Nano Romia Kesatra Kolegama Malamal Tumafi Sargam Sarbama Mirganamomak Amul Neginatiniste Angota Motuman Mudatajan Furudafi Tarkanfi Fudachufi Kora Nora Kanjruta Ubirona Balanga Oligal Romia Bexisera. Ojira Olma Command Postor Rofe Dotokotokot Sierra Nalana Mota Tuachu, Wera La Fafi Kamolena Data Jajila Malaga Kenudan, Umataran Akajran, Hoganitiana Biro Balanga Oligal Romia, Malasa Baini, Dupasanero. Birona Balanga Romia Ama Ojira Olma Serota, Mirkanes Yaki Akarawatamitis Efarawatamemo Korate, a police ojin Korate, Imate, Serat Esim Tesuda in Bekama Lapsi Rom Dama Cananis Olcabate Ojin Indura, Lapsi Canara Tubano Umuture, Ojin Kumbal Inna Romia Gutukeset to Jetamira. Hojir olma sa keset egalapsi nero mudama kuni yero hojir olu lapsi kanat tidaye fatani wano jetaman bay yetir. Werara lafa mal kanako famit iba mirga. Namota sera kanat tidaye fatani sera nala hidani rawan tokoto kumal jechun iwana kanakanali abana langasir ragae daum kore kanakeset korean ijarame yero yero dan korecha namota kasisan akagala kifamangura majir. Karakanani sono jeta dimon namma ka en kuni sirri magalu taratam bakka qoranna tijal kabni baye tijiru wirara lafati wal kabate even di bamirga kana wal kabate bakki qoranno galmeni tiburame jeta majiru jira sirri lafsi yero muddama namota amala darre qabani fcharada isa jala di fatani mirganama samicha qabenya motuma fumata akata ni tigge famu yalla mujira akuma kaes hojin kun wordo fidan in ordo fama erun mu matarra bakadu fejirut kesau abana langa eru san furate ino jeta qabata mari hojin kun jal qabe mere rakko ummani dimma samana hoji motumati rawati sufi malaga gafata mukana motumana noromia ye fanno kenne tax force hunde setor be kana raigale hoji e galu so bomalla sandu batani jiro kana noromia ti wain kenna tajajila agenda gudda tay motumani sipsa kenne rawan kana ratta kana no kenyat tax force ciman ijarame hoji he saji galame jira rakko guddan injere chat hatau akabalanga inni dura banalanga hagamat wonto jecha turre kenna tajajila kanu makin haqa kenne na wantee galme kulkulles na wantee mirga nama kabachif na wantee mirga nama ratis murtesisif na wantee bi dura keso kenya kulkullesinu hanu tajajilum tinu kenninu hakulkullaw kanjeru darbe bakka akamma yedam kanati bifa erutin dufan warra tajajila la farrar kisan hojma ta motumma karanta ne gegge san kanarat ani tarkafin ga amfrata mere jechu inde Oji gudda barbada abban nus akaba ojit sera kabachisu akakama sera ojir olchu tokot hoji balla nurra egama rakolen garu kenna tajajilatin welkabatani jiran kan kana dura gara reformi kara dadadin wangarin dufajiru bakka bakkati dubatti debe harda ummanike tajajila bitachan jira kan jiru rager kana kana no romia tiyefanna gudda kenname tax force ciman sadar kana no tundaye amma karor risa qopaye torbe dufukanarra hojini tifufa askesat namonni rakko uman erun umata ga fadu yabana langa galme gulgulde se serat dies in ina fanjecha kana kallati motuman iskaye qabata me de majira jechu ak reporter ke nta dasa tarfa gaba setti umanni bakka jruti abdio so hin kunne dim masajal qaba hogana mana hojicha ti iyachu yo furmata dabe abalanga ana saste magala sajruti eru kenna choka qabo gananti ana biro abalanga oligala oromia malla sabaine himani jiro kesatu kenna tajajilati welqabate rakkon ummata kesa kaus gadibu ames funanname debe hojmatni sirni itti wanti gun hordofam cimate ojira olu rafitti de majira motumma rakkon kun lafa ummata kenya ka arse akka gaddisis tajajila argachu daf mana qopesa daqe akka gammadengalle batamir habayechu qabo batmale qamule haqabralle rakkon kun jira kanaf dimma kana sirresuf garummo ummanni kenya rakkole kesattu kenna tajajilatin walqabatani isarakisan inni dura hoggan samana hojisani lallata
Ogensi mana hoji sani kenna tajajila abbad imati facitti kennuf ittiga fatama ogesi to ko hoji sami data mana hoji sanitti abba mana hoji sanitti eru komisa de facchu baye murtesa sambira darbe yakka gara yakka de miratanan eru gara balan gafidu barbaachisu mala maltuma ranni manna yakka mala maltuma abba langa wali gala romya di mata chaasa haga ana qabna abbootin halanga ganda keessa deema wanno kennu kana feero kennu da firrakatu jeru manke kana akkaata sanin sirreessu indandeeng akka biiro abba langa wali galaatti wanti nu ummata kenyaaf daamnu miidda kamu isaanin ragau keessattu dimmoota yakka walqabatan malammaltu mara walqabatan abba alangaati feero kennu dimma baaye murteessa da kanjeru kana kaasu marbaada sanyi qamadi giddu gala qoranno qonna sinana rargatanin imma bahun jallisi misom saajrachu horsise bultonni ana dallo manna himane jero giddu galli qoranno qonna sinana sanyi le fo yewna no abadda fi baddare qofatti dange fo mani turan amala gamo jumma dandamachu no mishafo mishtumma da balangamo jitis baballi sa ka jiru beksise jero gabasni ka wajra dimota communication motumma godina bali te akattanu tukindesine godina bale ana dallo mannati orsise bultonni klasteratin gurmaun wabimi danyatatif of dandawu fi jiruf jirenye sanifo yesuf de gersa galtele qonna giddugale si qoranno qonna sinana ta sefitti dimma bahun qamadi jallisi bonetin mezom sajrachu himane jero fasindura jallisi kanana garre ammas war qonna sinana dufe gargar tsana nu godu fi sanyinis taunis gayada nu konnu sanitif batamiti tigamanne jerechuda armachi wan kanara hafe huna ke man ha dan den tattafanne nuis wabasu kubira jere dikaf guddan dira dubartin dabanne miso makana galu qamna jenne itifurfufne jir warre qoranno qonna sinana sanyifi taa ona tanu kenne bilisan anichatti honge sababa hanqina robatin mudatu qolachuf la fektara komalama ol jallisi bonetin misom sajrachu itigaftaman wajira qonna ana dallo manna umar mohammed dubataniro kali galatti la fektara komala ma dibato ko ko sagaliratti kama di jallisetini misom sina yenne kan qabanno isa kana geza iro amma kan hektara kuma to kofi dibato ko la ma rajira ju la percentage anta mi la ma genne iro amma kana kan fajaza tigalle uji geza iro director giddu gala qoranno qonna sinana tammana mi daksa ga masanitin giddu galitti tanyile fo yo dibi dandamachun omisha fi omishtumma qonna bultota fi horsise bultota dabalani ratti tiyefano no jota majrachu himani jiro sanyiduma pasta mokoroni gosalama yechuda sanyida pre basic yokinmo sanyi hado durati ana laman kan ke sitkan baisu yechuda qonna bulan ka baisu sanyida yechuda male grainy miti kana fi hektara abutami lama asirati ka facasa yirochuda hektara kuda shan already facasne jirra isakan moti jirra yechuda godina baletti omisha jallisi bonetin la hektara kuma kuda sagale wal misom suf karor fami jita majrachu raga wajira qonna godini chawa bi facchun kan gabase wajira dimota communicationi godina baletti godina jimmati qonna bultoni ana saqqa cokorsa qamadi jallisin facasun kunun sakka jiran himane jiro godin chatti barakana qamadi jallisi la fa hektara kuma shanta maulirat fa cowa jirqonna godin cha beksi sejira gabas wajira dimota communicationi godina jimma nu romano qindesse godina jimmaatti baradarbe jallisi dalla fa hektara kuma soddo maulirat qamadi omishun kandandame ugutaw barakana si jallisi dan qamadi omishuratti tiyefannon hojjeta majiram godin chatti qonnan bultoni ana sakka cokorsa qamadi jallisi dan omisha jiran mutanno baradarbe tifayedemum barakana si qamadi jallisin facasani kunun sa akajiran dubbataneerum caalatti bo qabeese tawuf garu hanqinni gamadi esi motora pampin jiru akafuramu fis gafataneerum barengadde sirratti hojjenne bo argandirra kanetu amma sa amma kana jallisi amma yesine hala garela no man kan kenya kindo minan hala klasrati ni faca se gabo asa kuma sin argarna kan guyan dagu ya aramati arama ke sabafne bo ak sanarra da chara na kargannuti hala garidan hojetarachu motor pampi wol gawu dabu dani halkan amma saati di dami afur walti bishanna qajira motor pampi nan kina waan qabu fi bishan gofti wal gawu dabu ratu cuusi tikonti addo maajira mal bareti ne mi so ma barre ngadda hojjanne qamadi ba yina ni sarganne mata ke nyatis guddina da male sabiyo ta ke nyafis guddina da male amma ti gammanne bareti ne kan hoji sa fundurat adem si sajir du bareti ne gammanne
barakana kaana sakka chokursati la fektara kuma sadif di baturba fikdemi jairati kamadin klasaran gandota sudumito ke satifachaye kunun fama kayur kandu batanamo itigafatama wajira konna ana sakka chokursakantan obboti jani tamamim arora hektara kuma la di basagali fi digdema karor fanne yeroma rawin kenya hektara kuma sadif di baturba f digdemi turba percenta di bafi digdemi sadet rawon nejira Ako beka mubara darbe hoji misoma jalisi kamaditin anan kenya hoji bala hoji taturte mutano gudda sarga taturte mutano bari nga darga nenemu kwa nambul tuta anan kenya bali nanka kafne hoji gudda bara kana mwa kani hoji tamuta isara Itigafata mawa ajira kwa na gudina jima obo Elias Indrias bara kana gudina jima tila fektara kumashanta maoli rati kamadi jalisi mfachasu na kadandami himanirum Hankina gamadi esi mutora pampi fi jalisi amayanjuru furuf kamadi milala tuwajin hoji tamaka jirus obo Elias himanirum Nano hektara kumashanta mila maf libasagali kamadi jalisi kana uwi famire chuda kana ras omisha nanno kuntala miliona lama tukalama inargan net kanten wame hojeta jiru akugodina kenya tfakenya nanno motorpampi kuma tokof dibalama te konna bulan kan gafatechu kana hunda mo motumman yero tokkon bara tokkon de sayechunis indandamu jala jala diyata dema akawli galatte garu rakko motorpampi kana ikudaf konna bulan klaster asatin gurmae woldad angurmae woldad tfayadama bishani kanjira mujira isanis gurmae akkan bitu ta goda mayra budget anate dimmo anan budget kabate akkan bitu fakkade de garu goda mayra adun kenya kumat fete jira kabjam tota dawto ke denya mammo dabarin kan business city isammo mangisto kuma sinitima mangisto kuma naga grata odifno kabate tfudanisa aye grata aye